guys, fayyadamtoota kaardii CPC training keenya kan deeyituuti. Arrammoo akkamittiin kaard injin nambarii 4 25 26 38 39 41 42 43 kan kaardii keenya gara fuuldura ishee open terminaalii jedhamee irratti barreeffame sana akkamittiin sistema wal qunnamsiifnee kaardii keenya irratti activate goona yookaan deploy goona kan jedhu tokkoon isaa wal duraa duubaan ni ilaalla jechuudha. Egaa video day 1 keessatti training day 1 keessatti akkamittiin kaardii keenya sistema wajjiniin akka linked goone akkamitti akka wal qunnamsiisnu bal'inaan ilaalleetii jirra. Har'a mooti lakkoofsota kaardii yookaan kaard injin nambarii akkamittiin sistema wajjiniin wal qabsiifnee kaardii keenya immoo full functionally goona yookaan kaardiin keenya walumaa galatti kaayyoo jedhamee san akka hojjetu yookaan nama teekinooloojii nu taasisa kan jedhudha. Lakkoofsonni injiniin achirra jiran suni maal hojjetu hundi isaanii gahee mataa isaa qabani. Fakkeenyaaf lakkoofsi 4 office purpose software lakkoofsi 4 office purpose software yoo ta'u lakkoofsi 25 kireeffannaa wantoota kireeffatan kan irratti post godhannee haala salphaan gabaaballaatti qabeenya kireeffannuudha. Lakkoofsi 26 immoo qabeenya kireeffatamu kan ammooti qabeenya kireeffamu availability kan ta'e online irraa deeggarsa namaa malee akkamittiin argachuu akka dandeenyu kan nu taasisuudha. Lakkoofsi 38 immoo personal identity mataa keenya nama dijitaalaa ta'uu fi akkasumas CV online irraa qabaachuu keenya guutumatti kan nutti akka ijaarrannuuf kan nu gargaarudha jechuudha. Lakkoofsa 38 immoo digital community keessatti gallee nama online taanee haala salphaadhaan hojii akka argachuu akka dandeenyudha. Lakkoofsa 41 hojiiwwan gaggabaabaa haga waggaatitti nama qacaruu barbaannu argachuudhaaf haala salphaatti hojjettoota argachuudhaaf hojii harka keenya jiru sana siistamarra kaa'annee sana boodatti namoonni apply godhanii kallattumaan akka nu qunnamanidha. Lakkoofsi 44 immoo qabeenyota gurguraman makiinaa ta'uu lafaa ta'uu fi wanti nuyi biraa siistamarratti ergachuudhaan kallattiidhaan peer to peer marketii argachuudhaaf gabaa namni kamiyyuu gidduu hin seen argachuudhaaf tole tokkoon isaa akkamittiin dippiloo akka goonu kaardii keenya irratti linkii akka goonu yaa ilaalu lakkoofsa 4 irraati kana eshi sistema kanarra jira. Lakkoofsa 4 ni barreessitu sana booda lakkoofsa 4 note or agenda isiniin jedha. Eshi hin qabnu waan ta'eef create account godhachuudhaan account mataa keenya kan fayyadamnu ni uummanna. Belleeta ajadu yeroo san eshi password kan mataa keessanii ni guutattu. Email yeroo at gmail.com register ni jetto sana booda immoo license ID garee marchant irraa ni fudhattu isaan isin galmeessu. Galmaa'een jira isa ammaa saniin nan seenaa yeroo san hashi password ko nan guutadha. Access my note office software banadheetiin jira amma gaa create new file jedhee faayila ko uummadhee waan barbaade asirratti barreessee save gochuu nan danda'a. Yeroo san cloud platform waan barbaadan barreeffachuu ni dandeessu. Akka nootitti akkasumas akka Microsoft Word fi Excel bakka bu'eera. By the way computer bitoo odoo isin barbaachis kunoo akka kanatti computer maal goone kaardii keenya irratti deploy goone yookaan kaardii keenyatti activate goone irraa jechuudha. Kana save gootanii keessa ni baatu. Akkasumas immoo page kana keessatti digital agreement password keessan kan jijjiiruu dandeessu. Agreement garagaraa wantoota bittaa gurgurtaa ta'uu danda'u wantoota garagaraa agreement gochuu dandeessu. Agreement gootan immoo view agreement storage isinii kennameera waan ta'eef ilaaluu dandeessu. Kun agreement wan jiranidha. Agreement yoo make agreement jettaniiti immoo agreement ni gootu. Agreement gootan san immoo page ammaa kana asin agreement kana guutanii yookaan waliigaltee namaan qabdan guutanii as jalaa immoo ilaallachuu ni dandeessu jechuudha. Kun baduu hin danda'u.
egaa magaalli gara paperlessity jiramuudhaaf ashi lakkoofsa afur amma kaardii keenya irratti deploy goone xumurreerra log out goone keessaa ni baanaa jechuudha. Log out goone keessaa ni baana amma immoo lakkoofsa 25 yookaan kan kiraayiidhaan nu barbaachisu sana maal gochuu qabna jechuudha deploy gochuu qabna jechuudha. Ishee amma siistama kaardiidhaan wal qabsiisuu qabna jechuudha. Amma sagala wal fakkaatu mallattoo harkaa kana ni xuqxu mallattoo harkaa kana erga xuqxanii booda lakkoofsa 25 asirratti ni barreessitu. Lakkoofsa 25 asirratti barreessitan rent property kan jedhu isinii dhufti jechuudha. Rent property kan jettu ni saayitu. Aloo wal fakkaatuun isha ammas immoo akkaawuntii create gootu jechuudha. Maaliif nama haaraadha ganaa kaardii deploy gochaa jirtu waan ta'eef jechuudha. Ishi ana wal fakkaatuun amma waan username keessa ni gootu yeroo san ishi email keenya au yeroo at gmail.com password keessan kan yaadachuu dandeessan ni barreeffattu register jettaniin akkasumas west license gaafata license itti guutu yaa galmooftanii wait registration successfully amma deebinee login ni goona login yoo gootan email ittiin galmooftan yeroo at gmail.com password yeroo galmooftan galchitan ni galchattu yaa sana booda login gootanii jettu waan kireeffachuu barbaaddan asitti posti gootu jechuudha. Posti gootu fakkeenyaaf taayitilii mana kuusaa kireeffamu description manni kuusaa kun kaaree meetira kaaree 240 haa jedhu taayipiin isaa yaa commercialidha. Yoo manna jireenyaa garaagaraa ta'e residential jettaniiti location isaa immoo Addis Ababa yookaan sulultaa magaalaa keessa jirtu sani price isaa immoo 10,000 haa jennu. Owner name yeroo san taayye abbaan qabeenyichaa jechuudha. Phone number lakkoofsa bilbilaatti guuta mana kireeffamu kanaa booda suuraa mana kireeffamuu sanaa ni gashitu suuraa mana kireeffamuu sanaa qopheeffatanii ni gashitu isa kana yoo ta'e isa kana haa galchuanii submit rental ni jetto submit rental erga jettanii booda kunooti confirm isiniif godheera garuu asirratti gaafa kireeffataa argattan agreementii keessan online irratti confirm gochuudhaan lakkoofsa ID kana qabachuu dirqama. Isa kanaan confirm gochuudhaan ni dandeessu. Lakkoofsa kana copy godheen qabadhaa akka bifa imagetiinis download gochuu ni dandeessu jechuudha. Yookaan immoo copy ID jennee qabachuun amma karaa ergannutti mastaawashaa irratti yookaan screenshot godhannee qabachuu dandeenya. Sababni isaa isa kanaani confirm gochuu dandeenya. Tole haala kanaan lakkoofsa 25 activation card irratti activate gochuudha kan dandeenyu. Amma immoo lakkoofsa 26 immoo wantoota kireeffaman kana kan iddoo itti argannudha. Eessaas immoo kaardii keenya irraa 26 barreessuudha waan kireessuu barbaanne san ni argan. Amma waan amma posti goone kana ni argan. Argitaniittu mana kuusaa kireeffamuu san argadhee jira. Mana kuusaa kireeffamuu san type commercial location yaa Addis Ababaadha pricing 10,000 details isaa view details tuqee nan ilaala. Mana kuusaa kun kaaree 240 dha. Ownerii yeroo san taayeeti foona egaa yeessari dalaalaan nan barbaachifne qaama sadaffaan nan barbaachifne haala wal fakkaatara in simple argan wanti kun kireeffamne activeidha pending irra jira. Yoo gabaan argame nuu bilbilee namni kun nuu bilbilee lakkoofsa keenya kana nuu bilbilee wal qunnamne confirmation ID sana qabadhaa saniin jedheera. Yoo walii galle confirmation ID sana qabannee maal godhu confirm goone taana kireeffamee jira. Laalaaset pending jedha wanti kun pending waan jedhuuf yogguuti confirm goone lakkoofsa ID sana galchinee confirm yoo goone confirmidi jedha jechuudha. Fakkeenyaaf kunniin amma fakkeenyaatti fudhachuu yoo barbaanne
confirmed kan ta'e baay'ee hin jiru an upload ta'an keessaa confirmed jedhee nu jijjiira confirmed jedhee nu jijjiira confirmed jedhee nu jijjiira tole hagalchinu confirmed haa goonu amma kun namni lamaas wal qunnamneera yeroo sanii fi namni ballaxaa jedhamu yeroo san kireessaa yoo ta'u ballaxaan kireeffataadha karaa kana wal qunnamanii wal argatanii amma walii galanii qaama sadaffaa malee omtoo isaan gidduu seenee confirm gaafa jedhan ID isaan asitti galchee already confirmed already confirmed jedha iddoo dogoggoraatii irratti gashee ashee isa kana irratti nan gashaa bifa kanaan confirmed gochuudhaa dandeenya ID sana qabannee jechuudha ID sana qabannee jechuudha haala kanaanidha lakkoofsa 26 kaardii keenyaa irraa kan nu tajaajilu kan wal qaban hamma moo lakkoofsa 38 26 taane kan 38 personal identity marii addunyaa dijitaalaa keessatti CV baatanii deemuun yookaan dhokatanii taa'u online irraa istookii odoon qabaatiin akkasuma CV odoon qabaatiin kasaaraa guddaadha waan ta'eef nu barbaachisa miti lakkoofsa 38 asirratti barreessinaa profaayilii keenya biyyoolli goona tole profaayilii keenya biyyoolli goonadha yeroo san taayye lakkoofsa bilbilaa koo 9 adreesii koo Addis Ababa job software engineering about yourself skillii koo muuxannoo kee I have isin afaan barbaadanii barreessuu dandeessu I have 4 years experience in software development sana booda profaayilii koo kan na ibsa jedhuun uploading godhadhaa sana booda immoo submit jettanii jettu welcome sinin jedha congratulations yeroo san taayee you are all a software engineer in the shaping the city ati magaalaa shaping goota software engineer jedhe amma online horadhee jira kaayyoon keenya system user irraa gara system owner itti wata system online irratti na barsiisu na guddisu nin qabaa jechuudha lakkoofsa 38 karaa kanaan kaardii keenyatti activate goonee jirra jechuudha amma lakkoofsa 39 jalatti immoo visibility keenya yookaan mul'annaa keenya na ilaala lakkoofsa 39 jala yoo galche namni yeroo san jedhamu kun ni jira jechuudha namni yeroo san jedhamu kun ni argamaa jechuudha dheeheewu yeroo san argitani yeroo san kun Addis Ababaadha adreesiin isaa software engineera view details waa'ee yeroo san gaafa laaltanii yeroo san kunoo kana fakkaata about isaa waa'een isaa 4 years software experience in software development jedheera experience nama kanaa yoo ta'e maarree kunoo nama kana lakkoofsa isaa kanaanii wal qunnamuudhaa dandeenya lakkoofsi 39 akka kanatti kaardii keenya wal qabatee jira amma kallattumaan gara lakkoofsa 30 lakkoofsa 41 yookaan job posting application bira deemnaa lakkoofsa 41 ammas asitti ni barreessitu 41 yoo barreessa short job dha hojii nama qacaruu barbaada san ni barreessa gosti hojii sana job position ijaarsa jedha ijaarsa haa ta'u description isaa duration isaa guyyaadhaan yaa jennu kontiraataa mindaan isaa kontiraataa akkuma diigdamaan hin kennuu barbaada haa jennu kaampaaniidha individualiidha lakkoofsa bilbilaa namni sun ittiin quunnamu nan gashaa iimeelii koollee nan gashaa waa'ee hojii sanii asitti namadha hojii sanii ijaarsa salphaa suuphaa jechuu danda'a suphaa mana jireenyaa jedhee description isaa baay'ee isaa akka nama qacaramu sana amansiisuu danda'u kanaa booda immoo agreementii kana kiliikii ni godha dubbisa dura by posting you acknowledge the right to hire mirga mindeessuu ni qabdu maal jedha isin afaan jijjiirrachuu ni dandeessu intana gootanii post gootanii sana booda ishee tana kiliikii godhee right godhee job people deploy ni godha sana booda license sin gaafata
eh, ni guutu ni guutu salaasaa yoo jettan hojii kana poosti ta'eera kunoo hojiin kuni poosti ta'eera yoo poosti successfully submitedha gosti hojii isaa kunoo kana haalumatti isin barreessa saniifi yoo barbaachisaa ta'ee isin isa kana screenshot ni godhattu amma kaa lakkoofsa 41 bifa kanaa wal qabsiifneerra lakkoofsa 42 immoo hojiin keenya kun namni argee kaardii isaarraa namni argee appilaayi gochuun ni danda'a maarree kunoo laal argitanii hojichi kunoo asitti mul'atee jira gosti hojii isaa implooriin bal'ataa nama jedhamu gosti hojii kanaa kontiraaktiidha gatii isaa 1,000 natti toleera gaafatee hojii kana maal gochuu danda'a amma aktiividha kun wallaal konfirmidi ta'ee jira amma inni kun jira waan ta'eef qabamne waan ta'eef qabamne waan ta'eef xuuqee agirii godhee nama kana qunnamuu nan danda'a foormii guutee fi lakkoofsa kiyya nan galcha akkasumas immoo ID kiyyallee nagasha ID ni barbaachisa gaa asirratti namni atarra onlaayiniidhaan hojii qacaramuuf jirta waan ta'eef namni suni ID barbaada hojii kana appilaayi goote kanaftu yoo ta'e sillee gaafachuu danda'a jechuudha inni sillee bilbiluu danda'a እሺ kun ID kiyya yoo ta'e ID kiyya nan galcha confirm in godhaati sana booda immoo ni argadha hojii kunis aqabamee jira haala kanaani lakkoofsi 42 kan hojjetu amma immoo lakkoofsa 44 lakkoofsi 44 kan nu fayyadu qabeenya gurguramu kan akka manaa konkolaataa magaazana wantoota garaagaraa hintsaa ta'uu danda'a 44 jettanii ni barreessitu sell property Esiriin jedha property type keessan ni barreessitu fakkeenyaaf gamoo jechuun danda'a location sulultaa jechuun danda'a description gamoo abbaa darbii abbaa darbii 10 jechuun danda'a afurii haa jedhu afurii square kiiloomeetira 300 irra dhaabbatee piraayisiin isaa miliyoona 200 haa jennu aawunareene yeroo isaan taayye haa jennu foon nambarii isaa koonootiin hin gashaa gamoo sanaa upload ni gootu riyaalitii gamoo keessanii isin maal gochuudha qabdu gamoon keessan kaafattanii qophaa'uu qabdu ishi loguma kana irraa kaawuree waan hin qabneef sana booda adi property jetto adi property yoo jetto kallattumaan kaardii irratti ergitaniif eehew property adi successfully lakkoofsa 43 jalatti mootii property keenya kana ni argannaa jechuudha 43 jettanii barreessitu buy property bituudhaaf kan dhayxan kono gamoo insulultaa kan jedhu descriptioniin gamoo abbaa darbii afurii saayiziin kaaree meetira 300 piraayisiin miliyoona 200 jedhee miliyoona 2 barreessa akkuma barreessanitu buy jedhee kono bifa kanaani erguudha walii galuu ni dandeenya sinin jedha tole kabajamtoota ko haala kanaan activation kaardii lakkoofsa kaardii 4 kaardii keenyatti dipilooyi goone full functional goone jirra bifa kanaan ulfaadhaa deeysiriin itti fufa